Nama guutummaa biyyaa keessatti maqaansaa ol kaafame odeeffame Jaal Marroon eenyu? Artistoota baay'ee fuula isaanii ilaaluun artistiidha jechuu dandeessa. Weellistootas akkasuma. Garuu nama kana ilaalte hojii isaa tilmaamnaan hiddi dhaloota kee moorfattuu faana wal qabata jedhee naman ta'uu baannaan weellisaa reegeeti yookaan aakterii Hooliwuud jechaa ooluu keeti. Inni garuu kana hunda keessaa hin qabu. Feetu fiilmiin ilaalayyuu dhokaasa inni dhokaasee gadi. Sirba reegee yerooma dhaggeeffatu iyyuu hin qabu. Mucaan raastaan kun fiilmis sirbas keessaa hin qabu. Isa artii osoo hin taane kan waame qabsoodha. Uummata isaaf jedhee barumsa isaa dhiisee bosona filate. Maqaan isaas akkuma bifa isaa bareeda. Jaal Marroo. Garuu maatiin isaa yeroo dhalate maqaa isaan baasaniifi Kumsaa Dirribaa ture. Inni garuu lammii isaaf jedhee qorra filatee bilisummaa barbaacha gaafa bosona seene maqaan isaa Jaal Marroo jedhame. Jaal Marroon akkuma qabsaa'ota kaanii Itoophiyaa keessatti garee tokkoon akka bilisa baasuuf qabsaa'utti yoo deeggaramu garee kaaniin immoo akka shororkeessaatti ilaalama. Kaan qabsaa'aa mirga dhala namaati jedhuun, kaan immoo Boko Haram Itoophiyaati jedhuun. Garuu mucaan bifti isaa dorgomaa bareedinaa fokkaatu kun yuunversiitii irraa kobbee isaa lafa kaa'ee gaafa bosona seene rasaasa qabatee seene faana dhugaan akka jirtu ni beeka ture. Kanaaf utuu manni haadha isaa isa hawwisiisuu dhaloonni dhufu miidhamuu isaarra har'a ani miidhamuu naaf wayya jedhee bosona mana isaa godhate. Waggaa 16n kana Jaal Marroon akkamittiin qabsootti dabalame? Biyya isaarraa ari'atamee akkamittiin Yuugaandaatti hidhame? Guyyoota muraasaan dura mootummaan neetworkii cufee nu waraanuuf yoo yaaleyyuu homtuu hin taane, warri dhufanis akkuma dhufaniin dhadhaa abidda buute ta'aniiru, Maqalee deemeera kan jedhamus sobaa ani asuma buna Wallaggaa jalan ture jedhee hamma bbc Afaan Oromootti ibsa inni kenneetti qabannee dhiyaanneerraa nu hordofaa. Bara 1996 Yuunversiitiin Finfinnee Manaajimentiin barattoota filatee yeroo galmeessaa ture, waggaa muraasaan booda waraana mataasaa kan uummate Jaal Marroon keessa jiraachuusaa hin tilmaamne ture. Achuma Yuunvarsiitii Finfinnee keessatti bara 1996 jalqabee yeroo hiriira mormii bahaa ture waggaa tokkoffaasaa ture. Haala kanaan itti fufee bara 1998 uummata Oromoon gaggeeffamaa kan ture fincila diddaa gabrummaa hordofuun yeroo mootummaan hidhaa ture Jaal Marroon Yuunvarsiitii Finfinnee nagaatti jechuun gara Booranaatti fuulasaa naanneffatee deemsa jalqabe. Jireenyi gabrummaa na gahe kan jedhe Marroon asis achis osoo hin jedhin waraanatti dabalame. Kan inni itti makame immoo ABO yookaan Adda Bilisa Baasaa Uummata Oromoo ture. Garuu baay'ee osoo hin turin deebi'ee Finfinnee ejjete. Garuu Marroo inni kun Marroo isa dura Finfinnee keessa ture hin turre. Marroo inni kun waraana maqaan qofa beeku ture. Amma garuu shaakala isaa fudhateera. Qubni isaa qawwee faana wal bareera. Utuu fuullaa fuulla wal loltee utuu humna hin baasin akkamittiin akka lafa si nyaachisu barateera. Gara Finfinneetti erga deebi'ee booda Qeerroo Bilisummaa jedhamuun maqaa dhoksaan kan beekamu itti dabalame. Utuu baay'ee hin turin mootummaan neetwoorkii isaanii ciruun ajajaa olaanaa kan ture Tasfahuun Camadaa fi Masfin Abbabee gaafa hidhu Marroon Finfinnee dhiisee gara kibbaatti baqate. Amma garuu gara uummata afaan isaa dubbatuutti hin turre kan inni baqate. Daangaa biyyoota lamaanii darbee biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii ture kan inni buufate. Achi garuu baay'ee osoo hin turiin waamicha ABOn godheefin gara Booranaatti deebi'e. Amma garuu ifatti waraana ABOtti dabalame. Akka kanaatti ture Jaal Marroon ammaa kan dhalate. Bara 2001 kan uumame waldhabdee keessa keessaan ABOn gaafa hiramu Jeneraal Kamaal Galchuun kan hoogganamu karaa kibbaa waraana ABO turan faana wal arge. Garuu waraana guddaa mootummaan godheen waraanni achiin jiru mo'ame. Jaal Marroonis Ugaandaatti baqate. Mootummaan Itoophiyaa Ugaandaan Jaal Marroo dabarsitee akka kennituuf yaalii ishiin goote hin milkoofneef. Seera Ugaandaan murtoon itti murtaa'ee waggaa tokkoof ji'a 6 hidhamee mootummaan Ugaandaas balbala mana hidhaa banee hidhaa kee xumurteettaa gara barbaaddetti deemi gaafa jedhuun Marroon biyya isaatii ala iddoo ejjete biyya sadaffaa gara Eertiraatti deeme. Yeroo sana egaa Abiyyifaas hin dhufne. Araarris hin taane. Noobeelis hin karoorfamne. Mootummaa Itoophiyaa kan morme Eertiraan baga nagaan dhufte jettee simachaa kan turte Marroonis erga gara Eertiraa deemee qilleensa nagaa hafuura baafachaa achi kan turan hooggantoota warra ABO faana wal arge. Yeroonni achi ture biyya keessatti rakkoon guddaan uumame. Yeroo sana ajajaa karaa dhiyaa fi koomaandera kan turan amma muummicha ministeeraa kan ta'e Dooktar Abiy mootummaa irraa fuudhee ragaa laachaafii ture kan jedhamu Laggasaa Wagii ajjeefame. Waraannafis manca'an. Taateen kun garuu Marroof karaa bane. Biyyaa ergi bahee rakkachaa fi hidhamaa kan ture Marroo. Yeroo sana Eertiraa kan turan hooggantoonni ABO akka inni gara lixa Oromiyaa deemuuf ajajan. Innis sagaleesaa balleessee ajajatti kenname baate gara Wallaggaatti deebi'e. Yeroo inni Wallagga ga'ee hojiisaa jalqabu dargaggoonni baay'een atumti nu leenjisii nu hidhachiisi malee si faana hiriirura jechuun gara isaatti akka fiigan kan godhan taateewwan lama ilaala. Tokko bara 2012 mormii Oromiyaa keessatti ka'e yoo ta'u dargaggoonni baay'een dargaggoota baay'ee filachuun miseensa ABO akka dabalu godheera. Kan biraa immoo kabaja ayyaana Irreechaa irratti kan uumame dargaggoota meeshaa milishaa gandaa warra jedhaman irraa saamuun dargaggoonni naannichaa gara ABO'tti dabalaman. 2016 ABO'n godinoota Wallaggaa arfan keessaa aanota baay'ee dursummaa Jaal Marrootiin to'ate gandoota baadiyyaa bulchaa ture. Dooktar Abiyyi gara aangootti erga dhufee booda naannoo sana humni mootummaa jiru dadhabe. Haala mijataa kanaan fayyadamee ABO'n godinoota karaa lixaa jiran to'ate. Eegaa kana booda mootummaan inni haaraan ODP'n durfamuu fi Daawud Ibsaan kan durfamu ABO'n Eertiraa irratti walii galuun boqonnaa haaraan paartii haaraa uumuuf walii galan gara biyyaattis galan. Kana booda jaarsoliin biyyaa fi abbaa gadaa walitti dabaluun koree dhaaban. ABO'n hidhannoo hiikkatee gara biyyaatti akka deebi'us jaarsummaa jalqaban. Jaarsummaa kanaan miseensota ABO hidhatanii turan keessa keessa hiikkatanii galan. Jaal Marroon garuu qofaa koo hafeen qabsa'a malee meeshaa koo lafa hin kaa'u jedhee ejjennoo isaa hin jijjiiramne dhageesse. Sooshaal miidiyaa irratti viidiyoo isaatii tokko oliin kan dhageessise Marroon tasuma ODP akka hin amanne meeshaa hiikkadhaa yoo jedhamtanis akka hin hiikkanne jedhee miseensota ABO'f dabarse. Koree araaraa kan jedhame anaan qaamaan na argee na haasofsiisuu eeyyamamaa miti. Isaan fedhiin isaanii waraana koo tokko tokkoon hiikkachiisuudha jedhee dubbate. Itti dabalees isaan waraanicha mancaasuuf socho'aa kan jiran jedhee himate. Dursaan ABO kan ta'an Daawud Ibsaan koree araaraa deeggaruun waraanni ABO waamicha godhameefii fudhachuun gara bakka qophaa'eefitti akka deeman ergaa dabarsuun isaanii ni yaadatama. Jaal Marroon hooggantoota keef ni ajajamta moo hin ajajamtu jedhamee gaaffii gaafatameef yoo deebisu akkas jedhe. Hooggantoonni koo waan isaan jedhan ABO'n kanuma keessani dhaqaatii mariisisaa waan isaan siniin jedhanis dhaga'aa jedhe. Itti dabalees gaafa dubbatu ani wantoota faayidaa qaban irratti mari'anna jedhe malee pirooppogaandaan poolitikaa bu'aa hin qabu. Uummanni Oromoos cunqurfamuu hin qabuun jedhaa jedhe. Isaan garuu miseensota waraanaa keenyatti bilbiluun tokko tokkoon hojii waraana diiguu hojjechaa jiru jechuun waraanicha diiguuf hojii hojjetamaa jiru irratti dheekkamsa isaa dhageessise. Yeroo kana rakkinni jiru furmaata hin arganne jedhee kan amanu Marroon amma kan isaan hiikkachiisan dhibbarraa harka shanuu hin ta'u harki 95 ammayyuu hidhatanii jiru jechuun dubbata. Gara fuulduraatti qabsoo hadhooftuu gochuun keenya itti fufa kan jedhe Marroon qofaa koo yoon hafeyyuu qabsoon koo itti fufa karoorri koos kan qabsoo hidhannoo akka itti fufu dubbateera. Waamicha godhameefii fudhachuun kan galan keessaa tokko kan ture waraanicha keessatti barsiisuun kan gaggeessaa ture ga'eessi waggaa 57 obbo Taaffasee Olaaraa yeroo sana akka dubbatanitti Marroon deebi'uun barbaadu. Bilbila bilbilee nu arrabsaa jira. Harka keessan abbaa gadaaf warri laattan gocha qabsoo keenyaan ala ta'e raawwattan seenaan isinitti murteessa jechuun nu akeekkachiisee jedhan. Itti dabalee lafa Oromoo dirree waraanaa gochuu barbaada. Uummanni nagaa otoo barbaaduu inni ammayyuu dhiiga dhangalaasuu yaada yoo ta'e dogongoreeraa jedhe. Egaa waamicha abbaa gadaa fudhachuun warra galan sodaachisteettaa jedhee gaafa gaafatamu Marroon akkas jedhe. Sodaachisuu maaliiti? Meeshaa hidhanneetu dhaabannu ture kan isaan deemaa turan. Filannoo isaaniidha. Eenyuyyuu eenyuun hin sodaachisne. Egaa araara kanaan itti aanaan Marroo kan ture Diinaraas utuu hin hafin waamicha fudhachuun gatee deemeera. Diinaraas waa'ee Marroo gaafatamee gaafa deebisu mo'amuutti fokkaate. Wanta namni jedhu hin fudhatu. Erga jedhee booda kanaan ala rakkina biraa hin qabu jedhee waa'ee Marroo ibse. Yeroo kana egaa Jaal Marroo faana walii galee hiikkachiisee bosona akka ba'aniif koree dhaabbateef barreessaa kan ture Jawaar Mohaammed gaafa dubbatu gara lixaatti kan deeman obbo Baqqalee Garbaa fi Abbaa Gadaa Bayyaneen Sanbatoo yaalii isaan godhan hin milkoofne jedhe. Bifa kanaan bosona mana isaa godhatee kan itti fufe Jaal Marroon lixa Oromiyaa irratti kan inni ijaare miseensota ABO irratti hoogganaa ta'e mootummaa sodaachisaa akka jiru beekamaadha. Yeroo dhi'oo as Jaal Marroon waraana isaa faana jira naannoo jedhamu odeeffannoon tokko dhaga'ame. Intarneetii ta'e bilbilli kan jedhamu hunduu addaan cite. Uummanni yaada mataasaa jechuu eegale. Mootummaan neetwoorkii addaan kutee ABO waraanaa jira. kan jedhu sooshaal miidiyaa guute. Torbee oduun kun dhaga'ame keessa odeeffannoon biraa baate. Yuunivarsiitii Dambidolloo irraa gara biyya isaaniitti utuu galaa jiranii barattoonni naannoo Amaaraa ukkaamfaman. Dhimmoota kana irratti deebii Jaal Marroo Dhimmoota kana irratti deebii Jaal Marroo barbaacha BBC'n Afaan Oromoo gara Jaal Marrootti bilbile. Jaal Marroonis deebise. BBC'n amma naannoo kee maaltu jira jedhee yoo gaafatu Jaal Marroonis isa ammaa xiqqoo adda kan godhu bilbillii fi daataan moobaayilaa baduu isaadha. Uummanni wal quunnamaa hin jiru. Kan isaan yaadan waraana ABO irratti miidhaa geessisuu waan hin dandeenyeef karaa adda ta'een itti deemuu isaaniidha. Waraana baay'ee konkolaataan guuraa turan. Dabalataanis humna addaa yeroo darbe leenjisan as erganiiru. Kun icciitii miti. Uummata keessa deddeebi'aa turan. Konkolaataa uummataa fayyadamu. Yeroo hunda dhufu deebi'uun hin jiru. BBCnis hin deebi'ani gaafa jettu achumatti dhumu jechuu keedha gaafa jedhu kun deebii gabaabaadha jedhe. Yuunivarsiitii Dambidolloo kan baratan barattoonni 17 humna hidhateen ukkaamfamaniiru. Dambidoolloof Gambeellaa gidduutti waraana keessatti ukkaamse isa jedhuuf gaafa deebisu immoo kana yeroo jalqabaaf kanan dhagahaa jiru sirraatiidha. Waraanni keenya gocha akkasii hin raawwatu. Barattoota yuunivarsiitii faana walitti dhufeenya hin qabnu. Kuni tasumaa hin ta'u. Kanaan duras hin taane gara fuulduraattis hin ta'u jedhee deebisaa kenneera. Gaaffiin BBC inni itti aanu Jaal Marroon TPLF faana hojjechaa jira. Yeroo darbes Maqale ture kan jedhu ture. Jaal Marroo yoo deebisu yoo barbaaddan Marroon du'eera yoo barbaaddan Maqale jira. Ijoolleen Oromoo waan barbaadan qabu. Oromoon of danda'ee polotikaa mataasaa dursuu qaba. Ofiin of bulchuu danda'a. Isaan garuu kana deebisuurra karaa Amaaraa nu baasa jedhanii sababa barbaadu. Marroon yookaan ABO'n warra kaan faana hojjetu jedhu. Nuti of dandeenyee sochoona. Maalumaafuu ani kan hin argamu bosona Oromiyaa buna Wallaggaa jala. Gaaffiin BBC inni itti aanu Wallagga irraa intarneetii fi bilbilli addaan citeera yeroo jedhamutti akkamittiin si argachuu dandeenya? Jaal Marroo yoo deebisu dhugaadha guutummaa Oromiyaa irraa neetworkii yoo citeyyuu guutummaa Itoophiyaa irraas dabalataan yoo citeyyuu waraanni ABO neetworkii mataa isaa qabaachuusaa kanarraa hubatta. Waraanni keenya wal quunnamaa jira. Kun deebii isa xumuraa ture. Egaan hordoftoota keenyaa Jaal Marroon akkuma jedhe humna waraanaa Itoophiyaa hunkuteessee bilisummaa jedhe kana uummata Oromoof fidee dhufaa kan jedhu gaaffii namoota baay'eedha. Kan kana qindeesse isiniif dhiyeesse ani Jirraa Baqqalaadhaa. Chaanaalii keenya waliin waan jedhu subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Odeeffannoowwan haaraa argadhaa.